لغاتي أجايبة منو مكان نجاسة فائدة إسا أسوهم بيكين كان براتينو لغاتي فولي دنجلاو قام إيرا أكسما دنجلاو قام شمراني كيسابو كان فولي هماك أباني في أكسما فولي بداك أبان فويسو بربان نتعناني قل قل لنا حرمات وكين قدامي ساكينا أبليين كي عمل تفكتان لندا أسوه لين قولي رزان أورو سبسكرايب لايك شير بلشون جتبين سوان غاري كرافتة اسمي سبسكرايب لايك شير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشما هكفون أردتوتا فيك بجمتوتا رزان أورو ورون من تبرا قبل نستر رجل فوسين انزل كتاف أمن تين غندان أسوه لين قولي أورو موفي يقوتو akuma beekamu harras waan addaa tokko qabadhee dhufee jira dhugaatii mana keenya keessatti faayidaa isaas tahee akkasuma ammootuyyuu maaliif akka nuuf ooluu maaliif akka nu barbaachisu kan hin beeyne jechuudha akkuma beekamu jalqaba irratti wantoota inni nu fayyadu yookiin ammootuyyuu isarra fayyadamnee bu'aa argannu kan irraa dubbadhu itti aansee jechuudha dhugaatii san xumura irratti kan isiniif himudha akkuma beekamu namoonni hedduun jechuun sababa jijjiirama hormoonii yookiin ammootuyyuu shifiniina akkasuma ammootuyyuu finniisa garaagaraatiin kan rakkataniidha sammalis jechuudha madaatiin ijoolleen keenna akkuma beekamu sababa qilleensas tahuu mala sababa ho'aa mana arabaa tahuu mala baay'een isaanii kan rakkatanii fi akkasuma kan jeeqama namoonni hedduu jechuudha akkuma beekamu hawaasa bal'aa keenya biratti sababa madaatiin maalirraa akka nu dhufu hin baratamne tarii dhukkuba simbiraa jedhanii kun kiniinii qotannaa maatii jedhanii kun wantoota garaagaraa kan jedhantu jira sammalas jechuudha dibata garaagaraatti fuula balleesse kan jedhan kanas tahee sanis tahee jechuudha madaatiin karaalee hedduun kan nutti dhufuudha akkuma beekamu san jechuudha akkasuma karaalee hedduun kan badu jechuudha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya warroonni madaatiin rakkattan warroonni shifiniinaa yookiin ammootuyyuu finniisan rakkattan guutuun keessan furmaanni isaa dhugaatii kana keessatti kan jirudha. Sammalis jechuudha warroonni harki keessan akkasuma immoo qaamni keessan sababa yeroo takka furdina tasaatiin furdattanii sammalis jechuudha furcii godhattanii booda san yeroo hir'attan kan qaamni keessan lallaahuu fi sammalis jechuudha. Kan furdinna borcii isinirraa hir'isuu fi akkasuma immoo furdinna garmalee ol kaha isinirraa hir'isuu akkaataa itti fayyadamnuu fi akkasuma immoo yoom akka fayyadamnu yeroo isaa yoo beeknee jenne manuma keenya keessatti haala salphaa ta'een furdinna sirrisuu akkasuma immoo tuyyuu furdinna fayya qabeessa ta'e furdachuus ni dandeenya. Dhugaatiin kun dhugaa rabbii jechuudha qajeellee fayyadamne taananiin akkaataa isaatii fi akkaataa barbaachisa isaatitti baay'ee kan fayya qabeessaa fi akkasuma immoo faayidaa qabuudha jechuudha. Saffisaan namoonni keenya yeroo hedduu jechuudha dhugaatiin tokko furdina hir'isa yoo jedhanii torbaan takka keessatti 15 keessatti kiiloo 15 hir'atta torbaan keessa kiiloo 10 hir'atta kun dogoggora ilmi namaa tokko waa albeen kan muranii kiiloo irraa hir'isan osoo hin tahini suuta suutanii waan miillii xiqqaa wayii jechuudha miillii jechuun waan dhabbii takkitti wayiiti akkasitti suuta suutan kan hir'atuu fi coomas tahee akkasuma ammootuyyuu furdina foon diimallee yoo tahee kan hir'atudha. Sammalis jechuudha dhugaatiin har'aa akkuma beekamu waa'ee marsaa laguu namoonni hedduu shamarran keenya kan baay'ee ittiin rakkatanii furmaata marsaa laguu sammalis akkasuma immoo dhiiga kan nurraa yaasuu fi qaama keenya yeroo san kottoonfatee hormooniin yookiin ammootuyyuu gadaameessaan keenya sababa marsaa laguu dhufee fi kan kottoonfatu dhiiga san nurraa baay'isee yaasuu fi sammalis jechuu garaa keenya keessa nu qulqulleessuu fi akkasuma qaamni keenya akka ho'ii kennamuuf jechuudha baay'ee ho'ii isaa kan ol kahaa fi akkasuma qaama keenya kan ho'isu itti aansuu jechuudha walumaa galatti muraa marsaa laguus tahee akkasuma immoo gadaamessaa keenya keessi yoo xuraayee jedhee marsaa laguu qofa osoo hin tahiin karaalee garaagaraatiin sababa garaagaraatiin walumaa galatti hormooniin keenya xuraawuu yookiin ammoo tuyyuu balfa hin beekamneen faalamuun wama jiru tahee kanaaf akkuma beekamu jechuudha yeroo hedduu namni hormooniin yookiin ammoo tuyyuu akkasuma immoo gadaamessaan keenya hormooniin jijjiiramee balfa garaagaraa yoo kan keessatti uumamu tahee infekshiinitti jijjiiramuu mala namoonni keenya hedduun kana gadi fageenyaan kan hin beeknetu jira sammalis jechuun dhugaatiin har'aa dhiphinnaa akkasuma immoo tuyyuu baay'ee nama hirrimnis didee akkasuma immoo tuyyuu yaada yeroo hedduu yaaddan sammuu keessan hanga takka akka firii gootanii fi sammalis jechuudha akka cinqii isinirraa. Jechuun hin akka isiniif kana jedhee yaada dhiphinni garmalee qabdan kana osoo hin beekin namoonni tokko tokko tasuma dhiphinni isaanii kan kahuu fi akkasuma ammootuyyuu tasuma osoo hin beekin hirribni kan diduu fi waan hedduun kan cinqaman baay'eetu jira.
أنا فوقاتين هالرا فايدة الربا هي كسمة مو الربا جهارة فوفي أكسمة مو قامة كين أو إيشي ولو ما قلت في هرموني قامة كينا أكهارة قاري تبعتني في أكسمة مو تجي كنون سقاري هنقول وفي هردفتو تفي كبجمتو تجي ألا نماتي في الرمني برباتي سارة يروح يدو الرمني قمة توفي أكسمة مو تجي جرينيا كينا نودا بلا أكو ما ستار كتان أما ستيتو دا واي لغاتي أما كنرا ولد دابدني يو كان فايدة متنتهي فايدة هدو كان سيني كابو في لغاتنا الرمالي كرفانة كما بيكم فايدة هدو كان اندو برد كفو كان اكوفو سو هنتهيني كان اقول كان كابو في اكاسم اموتو يو نياتا تيس يو قرطان فايدة افدندئي كان كابو في نياتا سن نموني تكوتوكو مئة كوفا كن نفسيا سن اصو هنتهين كرفان فايدة اني كابو فايدة قدادا نكراهن بين النمني كينا هدون جتشورا وانتو تقرقراتين كان فايدة مني ولو ما قلتي وانتو تحنق ما تتدوك كان اكاميتي كان فايدة من كان جدو كرا رغاتيني وانتو تحنق ما dubbadde garana dufne kessa khara dugati ni kharale heddun faramu dandena ajal qabarratti qarafa daayine yokina motu yuda kama isa dan fisne hala salbata hinjechuda anan ittidaballe dugu dandena jechuda kune yogone jenne garmale kan marsala gudi ganu raya su bisamales jechuda dangala o irasta he kan shamarani qama sala kenna raya o kan nurra qulqulle su da jechuda walu magalatti hormoni kenna ka gari ta he dagage kunu famu kan nugargaru da kan diras ta he kan shamarani sababni izat jechuda diraf bu amal kabajechun kesan hin ollu bu abae qaba inis dirri kunis ilmanamati dugatis garis ta he kasuma nyani garin isaf barbatisa sababni isas jechuda wan jirenya dubarti ti bolqabatu kanaf dubarti len jirenya iratin wa walqabatu jechuda hunda kesani huyu akuma simbira dagata kan simbira lama jadan sani dugati kanan isin lamanu walin gamadu dandetani samales jechuda qarafa hala dima ta hin jechu anan uso itin godin dam fistani irafis ta he shamarani dai mawjin dima isa ka shayiti tiyo kan uyu dantahe faida heddu kan qabu fi ba'i kanu gargaru sinin jadordoto ta fi kabajamto ta kiya daima itti gutani yo dugdani kasuma wanto ta mai sinin jade kana ku a heddu kan qabu irafis ta he dubartitis Anga video berarti boleh download, subscribe, like, share, buat apa yang faya horabula orang-orang.